abdii hin kutin abdii hin kutin abdii hin kutin abdii kutini abdii kutini achuke tu fitin boden debini abdii hin kutin faarfataa Yoosef Taaddasee albama haaraa maxxansa lammaffaa mata dureen isaa abdii hin kutin jedhu qabatee dhiyaachuu isaa yeroo isin beeksifnu gammachuu guddaadhaani. faaruuwwan walaloo fi yeedaloo dhuka jajjaboo qaban haalaan qaaccessee muuziqaa hawwataa fi dhageettiif toluun daraan qindeessee gurraan nu ga'uuf qilleensa irratti argama. maarree albeema seena qabeessa kana eebbisiisuuf amajjii 17 bara 2017 waldaa adventistii guyyaa 7ffaa kattaa buraayyuutti beellama addaa qabannee jirra. yeroon deebii hoolichaa ga'ee buufteetti baabiloon guddittiin suni xoofuudhe kaamsa ishee akka hin dhugnetti yaabaati keessa ba'a goofticha fadda ba'a oolchaa lubbuu keessanii. magaalota shaggarii fi finfinnee keessa ka jirtan martuu qaamaan argamtanii warri sababa fageenyaaf qaamaan argamuun isinitti ulfaatu ammoo karaa toora telegiraama kattaa SDA Church live stream seenuudhaan eebba waaqayyo guyyaa sana sabasaaf qopheesse nu waliin akka qooddattan akkasumas dargaggeessa ol guddataa kana tumsuudhaaf nu cinatti akka argamtan kabaja guddaan afeeramtanii jirtu. amajji 17 bara 2017 wal argaan keenya kattaa buraayyuutti irraa hin hafinaa. Imbaasu ulmaatiin irraa qabduu danda'ee ulfaadhu du'a keenan jiraata ta'ee. Imbaasu ulmaatiin irraa qabduu danda'ee ulfaadhu si qaabadhee tallafaa ga'ee. Imbaasu ulmaatiin irraa qabduu danda'ee jajamii eegumsa keena yoo naga'ee. fanfarsa farsa mayu tolike harras jira manako gammachu chaluna bumachite